الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وصل اللهم على نبينا محمد رسول الله الأمين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله ومن سار على نهجه وضربه إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان في كل مكان، سؤالني في قرتني جواب خان انفتنه نمتشي قرتني دوبا سهور قرتني برتا أجرو كاتي أزانمه دوبا كسهورا ني أركا كيسا قبو يوتاته رسول ربي عليه الصلاة والسلام فليقضي حاجته، يعني قرتني حاجة إسار راها فتأتو يا رسول ربي عليه الصلاة والسلام. لكن قرتي إيغا أزانمه لفاسانا والفرچو يوكي شربا يعني والفرچو ننتو يو أكا نسيبا ربي سيلافسه سي أركا قبو ست أزانان كيسا فتأتو سوتمان يو شربان نقو به جرى نمني قرين يو شربان نقو به كدفين دو من نتات نمچلي أزانة فتأتو جرى كمين قول أزانة ساتو فتأتو شربا كسوتا نقا يندوغي فتأتو حديث صحيحاتو قرتني جرى بوليين إسلاما. لكن قرتي إيغا أزانة ميلا فاچهني فرچو ربي آسودان وبوليين إيمانا خوني قرتني دوبا وان شريعة ربي قدانا قرتني دوبا نولا في سر سؤال لي قرتني دوبا اتيانو نمچ دكوبسته كغويا رمضان كيسا قرتني فطره فينتظر شفاء ليقضي ثم يتبين له أن مرضه مزمن ولا علاج له فماذا يفعل؟ نمني قرتني دوبا دكوبسته كاغرتي فيتين قدا بافد جي ايغتا جرو ايغسي قرتي دكوبني كان كين فيتو سكارا كانسادا وان خطيره كناتي جانيتي دوادو مان اوفيغو مالي ان فيتو بيتا خجدنين اكم غدو قباجي الواجب عليه يطعم عن كل يوم مسكينا افطره أما مضى وكل ما أتى عليه رمضان وهو بهذه الحالة فإنه سيطعم بعدد الأيام. هاقوما قيانا قرتي دفون نمني قرتي دكم نسان فيني أكما دوران دبني دبر سنتي إن شاء الله تعالى مسكينة نياچسو قبا جنة مسكينة كت نياچسو اللي دبني دبر سنة جرة خنانو قرتي غا ربي سبحانه وتعالى ترتيب قرتني دوبا فايداتي في وان أرغتني اللي ورى رافجدة اللي ربي سبحانه وتعالى نها قدو. سؤال التيانو اللي وان جي namni tokko gartanii yoo inni dhukkubsataa ta'e ramadaana keessa eegasii gartanii ni fayyee eega ramadaanaatii gartanii qadaa baasuu osoo danda'u qadaan baafne je. Osoo inni qadaan baasin aakhirame umriin isaatuu gartee cittee maaltu irratti waajibaa namni gaa isarraa hafe waliyyiin isaa maaltu itti waajiba jennaan kaffaaraa baasuu qabanii je waliyyoonni isaa sun kaffaaraa irraa baasuu qabanii miskiina gartanii duuba nyaachisuu qabanii je. Laakiin gaa isaan qadaa baasuun dirqamni isaan irra hin jiru. Namni irraa gaafatamu nama gartee osoo qadaa baasuu danda'u waqtii qabu ofirraa gartanii duuba soomana dhiisee du'e jechuudha. Laakiin namni dhukkubsate ramadaana keessa kaammoo gartanii duuba osoo hin fayyina gartanii fayyee ka'eeta gartanii osoo qadaan baasii waqtii hin argatin du'e. Amma gartanii inuma dhukkubsate qadaa eega fayyee silaa baasaa miti. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر ربي جيسني دوبا غرتني مال قدو قبا نمني كون yeroo hedduu gartanii namni dhukkubsatee ammuma lafaa ka'e kaammallee dawaan deemuufii jirtu agartanii duuba osoo hin fayyin achumaan dabree du'e jechuudha. Oma takka illee wanni irraa fedhan hin jirtu isarraa jechuudha. Maal jennaan wanni inni gartanii dandahee hoo qadaa baasuu dhiisee hin jirtu fursaa gartee hin arganne jechuudha. Nama kana waa takka wanni irraa fedhan hin jiru. Laakiin namni amma irraa fedhan fayyeeti osoo arra bori arra bori jedhuu gartee mashghuula of godhee sooma rabbii kana gartee balleessee osoo hin fixin osoo qadaan hin baasin du'e jechuudha. Nama kana duuba isaaf rabbi isaati hisaabni gartee isa duratti of eeggatti akka waliyyiitti akka aanaatti immoo maal goonaaf ka jedha yoo taate miskiina gartanii haa nyaachisanii duuba gartanii irraa gartanii duuba irraa haa kafalanii miskiinaa ni ja'a. Kun egaa rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ni araaramaaf jecha waan kajeelamurraa. Dawaan gariin ni jira ija su'aalli. Kayyoo gartee ramadaana keessa guyyaa fudhatan sooma namaan cabsinee je. Jawaabni dhugaa'ee ni jira je. قطرة العين طبيتا جبوفتن والأذن كاغرتني غرة خيست اللي بوفتن أكسو غرتني أيضا بخاخ الربوي كاغرتي أسمي لا في اللي غرتي فدتن وبلع الريق أن شوف غرتي أفان كيس جرو اللي خليك إمسن والسواكي مسواكي غرتني اللي دهاتن حتى دواء اللي دهوتني والكحل كحلي جت دبتن والطيب شتو غرتني غرتي نمني دبتو وأخذ الدم للتحليل agartanii cheekaappii dhiiga ofirraa fuudhanii ilaalan xixiqqoo kana akkasuma agartanii ammallee arrucaaf funyaaniin funuuna namarraa bahu kun agartanii hoqnaa sharjiyya Ammallee gartee cibraa gartanii ammallee marfee goggoyduu jennee dubbannee dabarsine san ka agartanii sooman balleessine ka malleeriyaadhaaf yookiin gartee wabaadhaaf namarraa fuudhan sani, warri kanaa kanaa kun cufti isaatu marfee gartanii gulukoosii ka faayidaa qallaba ta'u san hin ta'in malee, wanni kanaa kun cufti isiituu gartee khilaafan qabdu. Biyyeen agartee amma fakkeenya nama seentullee, warri gariin agartee gaama baadiyaa kana faa gizee hedduutti siifni faa afaan nama seenteetti namni haq jedhee faa garteen irreedhaan baasa, eegaa as geesse faa haqqisee firraa baasa. Wanni akkasii sun cufti isiitu wanni gartanii sooma balleessitu hin jiru. Dubartoonni illee yeroo gartee faxirii kana godhan soogidda laaluuf xiqqoo waan afaan hin qabanii, waxii gartee afaan hin qabanii ofirraa tufantu jira. Haga sanii rakkoon qabu. Ulamaan garii waal ji'an, yoo ilmaan xixiqqoo gartanii amma waa nyaachuu hin dandeenye ka afaaniin agartanii lalaafisaniif malee, argitee hancufaa lalaaffiftee fi afaan keessatti ofumaa nyaattee argitanii isii afaan keessu homaa rakkoon qabu jedhan. Eegaa as gad hin dabrin rakkoon hin jiru jedhan ulamaan hedduun. وهذا هو الصحيح والمعتمد. Namni gartee ammallee wudu'a wudu'ate ودخل الماء في جوفه رغما عنه لا يفطر كل ذلك. يعني gartee waan si faxarsiisuun qabuu jechuu fe'amtee bisaan agartanii si lulluqachuu jirtu si gaddabre waan niyyaadhaan hin godhatiniif durumaan eeggachuu qabda malee, yoo dingataan akkasis si dabre wama takka illee hin qabduu jaan. Idan wanni kanaa kanaa kun cuftisiitu nama faxarsiiftuu jaan duuba. وبالتالي ammallee gartanii dubartoonni illee gara isaaniitiin waan agartee meeshaa fattashaniin ka amma gartanii qaama saalaatiin agartee meeshaa nama keessa kaa'anii gartee nama laalantu jira. Wanni kanaa kanaa kun illee gartanii duuba hukumiin isaa gartee hukumii nama faxarsiisuu miti jechuudha. Waan agartee فحص طبي jedhanii akkasitti irraa xibbiidhaan agartee laalan sani jechuudha. Wanni ashi'aataa kunii fi gartee محلول لغسل المثانة, killee gartanii gartee saalaa dhiquudhaaf illee wanni nama keessa kaa'an sun illee jechuu. وكذلك حفر السن, ilkaan agartanii qotanii nama keessa kaa'an kanallee, takki ilkaan buqqifatan kun illee jechuu, ilkaan qulqulleeffachuun siwaa kaan agartee yoo dawaatti dabalanillee. وكذلك agartanii duuba wanni garaa namaa ga'u kun gartee hancufni gartanii garaa namaatti gaddabrullee, wanni kanaa kun cufti isaatu waan soomana gartanii namarraa balleessaatii miti jechuu. Waan akka oksijiinaatiif qilleensaati malee waan agartee wanni ta'u miti. Kana jalaa fudhatanii warri garii waan jedhan, duuba yoo akkanaa sigaaraan illee gartee qilleensumaaf waan akka hafuuraa tokko qilleensa aaruma wayiiti, kun maal ta'a jedhan. Sigaaraan guyyaa Ramadaanan ta'in illeen haraam. Maallaqni ittiin bitan illee Rabbi biratti gaafatama namni. Isiin illeen summii qabdi. Dhukkuba gartee kaanseraa wani namatti fidaa yeroo hedduun isiidha. Irra katabanii jiran illee, obboleeyyan kiyya, yoo Ramadaana keessa illee dilii hagan geettu Ramadaanan illee balleessa jedhan, dubbii qaanyiiti gartanii waan qalbiin namaatiif namni imaana qabu fudhachuullee danda'uu miti jechuu, obboleeyyan kiyya. Kanaafuu gartanii wanni kanaa kun cufti isaatu soomana gartanii hin balleessu jedhanii. Sigaaraa ammoo haraamummaa isiitii fi sooma balleessuun isiitti walii galamee jira. Ka akkanaa kun egaa shari'aa Rabbii keessatti wanni gartanii irra wal gaafataniif wanni irratti gartanii walii himan kun cufti isiituu gartanii ni jirti. Amma su'aalitti aanu waan jedhan: هل يقبل كلام الطبيب الكافر في التفطير في العلاج؟ Namni gartanii islaaman ta'in tokko ka doktoraa yoo gartanii soomte ni miidhamtaa beekadhu yoo nuun jee, numa nu hassaduu jira jennamoo dhugaa nuu hime jennee ta gartanii dubbii isaa fudhannaa jedhan. Yoo inni gartanii nama amanamaa ta'e ka gartanii inni soomin siin jee, dubbiin isaa gartanii duuba ni qeebalama. Maaliif jennaan, miidhaa soomana kan keetiif waan sirra gahu eega maqaa dhukkubaatiin seene, dubbii isaa inuma fudhattaa jechuu. Waan shari'aan Rabbii guddaa gartanii duuba ruksaa sii goote, namni dhukkubsate gartee hafaxaru siin jetteef, rakkoo gartanii hin qabu jechuudha duuba. سؤال itti dhufu: شخص صام جزء من رمضان ثم عجز عن إكمال الباقي، فماذا يفعل؟ Namni tokko gartanii ka dhukkubni guyyaa keessatti dhufee soomana gartee cinaa tokko soomee jira, laakiin guuttatee ilaa galgalaa guutuu dadhabe, namni kun sooma cabsuu ni danda'a jedhan. إن كان أمره أمر طارئ يزول انتظر حتى يزول ثم يقضي. Yoo gartee wanni isa qabate kun waan irraa hafu taate, waan dafee irraa dhaabbatu taate, haa obsu, haa eeggatu jedhan. Yoo ammoo gartanii ka ammallee wanni gartee kun miidhaa isa deemsu taate, ni faxara, guyyaa san qadaadhuma baasa. Warri gariin agartanii duuba yoo nama dhukkubni kun achumaan itti jabaatu taate, miskiinuma nyaachisaa jedhan. وكذلك أما اللي رجل صائم متجه إلى الطعام ليفطر متعمدا أو نوى أو يفطر في نهار رمضان، ثم ذكر الله واستغفر وتاب وأمسك ورجع عن نيته ولم يأكل شيئا، فهل صومه صحيح؟ Nam tokkotu gartanii duuba imaanummaan daddaciifteetuma qilleensi inni keessa jirus laaftuudha, sooma kan dhiiseetin ifirraa gartanii nyaadha jechuun niyyate, gara nyaata barbaadaatti achi deemeeyu. Eegasii gartanii duuba Rabbi yaadatee, akhiraa yaadatee, qabrii yaadatee, toobatee, gartee gama Rabbii deebi'e. Namni kun agartee akkam tahaa jedhan. Guyyaa gaafasiisan agartanii duuba qadaa baasamoo, soomaneetuma gartee qadaa baafatamoo, Toobaa isaa sanii Rabbiin isarraa gartanii dhiisaa jedhan. In qadaa badala hadha alyawmi afdalu lahu, yoo guyyaa san qadaa baasee irra caalaadha jedhan. Eega niyyaan diigamte, muftiraata keessan lakkooyne jirra hogguu duraa san, namni niyyaan diigamte soomanuun isaa dirqamaa jenne. Yoo ammoo gartanii guyyaa san of qabee toobadhee dhiiseetin jira, Rabbi deebi'eetin jira jeelleen numa tahaafi jedhan, laakiin soomanuutu gartanii irra afdalaafi jedhan ulamaan. Namni gartanii duuba guyyaa sooma sunnaa soome, soomni waajibaa gartanii ammoo garte isarra jirti, takki sooma nazriitu isarra jira, akkami gartanii duuba namni kun soomana gartanii duuba sunnaa soomuu danda'a osoo soomni waajibaa yookiin soomni nazrii isarra jiru jennaani, ulamaan islaamaa gartanii waan jedhan, namni gartanii soomni waajibaa isarra jiru sooma sunnaa soomuu hin qabu jedhan. Sooma gartanii waajibaa ofirraa baasee ka'eeti sooma gartanii sunnaatti deebi'ee soomanaa. Kanaafuu gartee niyyaa gartanii duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala inni niyyateen Rabbi isaaf kataba. Sooma waajibaa isarra jirtu sana gartanii duuba yoo inni dhiisee sooma sunnaa jalqabe, sooma sunnaa san fixateetuma eegasii gartee waajiba lafaan niyyachuu qaba. Maal jennaan, waajiba halkan niyyatee buluu qabaatti walii gallee jira. Sooma sunnaa ammoo ganamuma kana faa ka'ee niyyata, rakkoon qabuu jenne. Kanaaf sunnaaf waajibni hagasitti gartanii duuba gargar jirtii jenne. Su'aalli gartee insha Allah taala macarashaatti aanu, namni muslimaa tokko yoo soome, sooma gartanii sunnaa soome, laakiin guyyaa san keessatti gartanii duuba hin faxarree jedhan. وإذا أصاب إذا صام العبد المسلم صوما تطوعا غير الفريضة وأفطر في ذلك اليوم هل عليه قضاء؟ يعني صوم سنة jalqabee soomeeti firra dadhabee jidduutti kute. Namni gartanii jidduutti kute kun soomni sunnaa isarra jiraayii qadaa baasuu ni jaan. Jaallatamaa qadaa baasuun khayrii takka eega Rabbiif niyyatte Rabbii tanteetiif agartee guuttee godhuu qabdaa. Guutuu dadhabdeemi qadaa baasuu qabdaa jedhan, laakiin waajibummaan sirra hin jirtu. Dirqama baafta sin jechuun hin jiru. Akkuma niyyattee khayrii duraan sunnaa jalqabde yoo baafte homaan qabuu jechuu. Warri gartanii baadiyaadhaa, warri gartanii re'ee fi gaala eeggatan, warri fagoo jiran akkamis soomananii, sooma akkamit beekanii soomananii jennaani, Sheekul Islaam Ibn Taymiyaa rahimahullah, أهل البوادي كأعراب العرب والأكراد والترك وغيرهم الذين يشتكو يشتون في مكان مثلا ويصفون في مكان، shitaan isaaniillee makaan bakka jiranii, sayfiin isaaniillee, bonni isaaniitiif ganni isaaniillee ka wal dhabu, warri kanaa kun agartee akkam godhanii jennaani, إذا كانوا في حال رعيهم من المشتي أو إلى المصيف والمصيف إلى المشتي، ka agartanii isaan agartee shitaa keessa jiranii fi yookiin bona ganna keessa jiranii fi takki sayfii keessa gartanii bona keessa jiran, shitaa ammoo ganna keessa jiran yoo itaate, فإنهم يقصرون ويفطرون, agartanii gabaabsanii agartanii faxaranii je. Yaani waqtii gartanii dheeratu akkama biyya Awurooppaa kanaa fi akka biyya gartee khaasatan Noorweedha ka agartanii yeroo garii soomni ammaan tana faa sa'a 20, sa'a 9, 19tu itti dhufa, sa'a 20tu itti dhufa, waan akkasii sani ifirraa eeggatan akkam godhan jennaan, biyya isaanitti aantu sanitti hidhatanii soomanuu qabanii. Soomni gartee amma amata gad dhufu faa sa'a 21tti taati, wanni akkasii sun hin danda'amu. Biyya isaanitti aanutti gartanii niyyatanii soomuu qabanii, osoma aduun gubbaa kana jirtuu faxaruu dandahanii jea. Idan insha Allah taala obboleeyyan keenna, aga guyyaa khayriitiin insha Allah taala walit deebinutti gammachuu khayrii keessa Rabbiin subhaanahu taala nu haa jiraachisu. وجزاكم الله خيرا وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.